Ani sambiyaa be abbaa manaan koo boolee nagee xiyyaara qabadheera deemsan keessaa buune makkan ta'e beeku. Aha. Xayyaara seentee erga xayyaara seentee boodeef kuman qabdooti. Ifin beeyne. Isan xiyyaara sene nan beeka keessaa buukoo nan beeka garuu isan kufe immoo hin beeku. Garuu odeeffannoo gaafa dhageessu maal siin jedhan odeeffannoo dhageenya san booda. Odeeffannoo maal akka taate. Sitti himne uummanne. Ani waa tokko hin beekne wallaa yeroo miila narraa muree illee hin beeku na dhukkubeera na nukunnee isaan beekuan. Warri si dhalabate sayyoo warri si dhalabee bakka san si geesse eenyu akka ta'e hin beektooti. Hin beeku na eessan jira dheeraadhe yeroon kee karaa mastaatii makiinaa laaluu ligannama fiigee ol isa olaaleennis. Garuu waan takka illee dhageenye makiinaa garaa nagalee xayyaara akkas na godhee namaa achirraa fuudhe waan takka kuban qabdu. Wallaahi laazim hin beeku ani. Ijoollee nama sadiitiin deemuu keenya nan beeka garuu akkan kufe immoo hin beeku. Bismillah. Tayyib amma warri akimaa kun eenyu si fidee siin jaammee naa odeessitanirraa. Warri doktoronni kun eenyu na fidettee hin gaafanne. Qaqqabdee lafa dhooftee naan achitti buunee hospitaalatti si geessinee naan jedhan malee hin beeku garuu jedhanii himanna gee malee. Ayyee gaggabee kufee dhibdeen tiyya dhukkubni kiyya kam miila narraa mursiis. Hullee yookaan kee dadhabaadha. Ani eegan taa'ee gara torban tokko taa'ee nuuf baree baadheen maaltu miila koo gabaabsadhee taa'een ilaalee wallaahi mucaan tokko dhufte maal taate jettee na gaafattee naan hin beeku jedhe. Madina. Oo. Sagalee koo dhagaa ta'e. Madiin dhagaa tura musii. Qoy. Bontu qoy dhiifama wajjin ofii kootiin irraa dubbadha. Qoy dhiisa haasaa waliin rukutaa jirti. Madina waan tokko beeku. Afurii kanarratti luka ofii takkatti mul'istee haa deebistu akka isii beekan jechuudha. Si haa beekan lukkuu itti mul'isu. Tole luka kees mul'isi harka kees mul'isi haasaa immoo ofii kootiin haasa'ati ati ofuma haasaa walii gad rukutaa jirtaati. Qoy. Namni viidiyoo kana agartanii laayikii gochuun dagatina. Arrabbiin illee isin hin qabu fedhuma keessanii laayikii godhaati. Obboleetti keenya gargaara. Namoonni feesbuukii, yuutuubii, tiktookii qabdan suuraa mucattii kanarratti hojjedha. Haa gargaaramtu gara biyyaa haa galtu. Abbaan manaa ishee maal jedhee ati haasoo oliif gad rukutaa jirta ani irraa haasa'aa dhiisii jedhe. Mucayyooni waan beektu takka illee hin qabdu. Tarii baay'een keessan amma haasoo ishee dhaggeeffachuu dandeessanii maal akka ishee jettu dhaggeeffachuu dandeessan hin beektu mucaan maal akka jettu. Mucittiin kun tokkoffaa nama akka isheen hin dubbanne godhu yeroo tokko namicha guddaa wayii tokko isinii fide achi keessaa hojjechaa jira anis akka jedhe sana nama guddaa wayii isinii fide isatu akka mucittiin kun hin dubbanne afaan qabee jira jechuudha. Karaa meeqa doorsifamte jirti mucattiin tokkoffaa yoo waan sana dubbatte akka ishee ajjeesanillee ishee doorsisan ta'uu danda'a. Akka mana kiimii sanaa keessaa hin baanellee gochuu. Amma warri laayivii irra fidanii gaaffii ishee gaafachuu jirtanii gaaffii goga gaafachuu jirtan. Abbaan manaa ishee maal jedhe ati dubbeessifachuu rukutuu jirta dhiisa irraan dubbadhaa. Mucaan yoo ummaa himattellee maal takka irraa miira kute beekuu baattus eessa akka geessee kufte namni gorse jira jechuudha. Nama sana immoo ragaa waliin isinii fideera. Yeroo dura viidiyoo irraa hojjechaa ture beektu mucattii kan jalqaba yeroo isinii fide namicha guddaa sanallee isinii fide beektu. Namichi sun gaafa sana maal jedhe eenyu bakka bu'aa eenyu tani jedhe kaariyaadii sana inni maal jedhe otoo mucaa hin haasa'in dura ofiisaa maal jedhe atiin kufte miti ati ofiin beektu miti ati maayidha miti jedhee dubbii mucaa afaan kaa akka nama biddeen nama afaan kaa'utti dubbii mucaa afaan kaa jechuudha. Maaliif ati akkas miti akkas miti mucaan ofiishee himatti mucaa gurguratanii lukarraa kutatanii kalee keessaa baafatanii waan barbaadan godhanii waan beektan takka hin jiru waa'ee mucaa kana. Amma laayivii irra fidanii intirvuu gootanii gaaffiif deebii ishee gaafattan ati akkas miti ati sana miti achitti kufte miti mucaa achi keetti marfee ajjeesan haa waraananiif moo maal akka waliif gaaffii gaafatan gaaffii ajaa'iban ajaa'ibdanii bara namicha afaan isaatiin osoo kalee keessaa baafneera ta'e mucaan fincaan hin fincooftu ka jedhee yuutuubii koo jala jira gaddeemaa ilaala soba koof. Afaan isaatiin dubbatee bara namni nyaachisu namni haffaataatti qayyaru namni waan fedhe godhu haadha manaa kooti
osoo kaleen keessaa baatee viidiyoo ka abbaan manaa ishee yeroo tokko laayivii irratti dubbate yaadattu yoo ta'e viidiyoo isaanillee waraabee fideeran. Isheen lubbuu ishee iyyuu mee achi keessatti hin ajjeesiini. Kanaafuu waa tokko tokko himachuu hin sodaatti jedhee mana Mubaarak Musammaatti dubbatee jira abbaan manaa ishee. Har'a garuu laayivii irra fiddanii gaaffiif deebii gootan. Gaaffiif deebii gaafatan. Qoy ani osummaa mucittii kana gaaffiif deebii dhiistanii biyya Arabaati mucittii kana gashuun uummatatti maaliif ulfaate? Qoy anaaf gaaffii naa ta'e iyyuu bar dhugaa rabbi. Ka kana caalu gargaaraa ooltani. Ka harkaa miila qabu habaabootti darbaa leencatti darbaa gargaaraa ooltani. Nama harkaaf miila hin qabne maaf hin gashine qoy? Jechuun ani maaliif na ajaa'ibdee iyyuu bar yeroo eenyu maqaansaa mucaa ka mubee jedhan suni lukti isaarraa cite. Ji'a tokko moo ji'a lama hin geenye isin kan gashitan mucaa sana. Birrii walitti buufatanii takkuma iyyitanii. Mucittiin kun rakkoo maali qoy? Maaf hin gashine? Ani Oromoon kun ajaa'iba bar warra harkaaf miila qabu gargaaraa ooltani. Warra hojjetatu warra ijaazaa taa'ee shaarmuxinnatii isaa oofaa oolu gargaaraa ooltani. Nama garuu harkaaf miila dhabee mana hakiimii keessatti rakkatu gara biyyaa gashuun baay'ee isinitti ulfaate. Nama ajaa'ibdan dhugaa rabbii akkaataa isinitti jira jechuun haalli uummata miidiyaa kana naa galu jibar. Har'a garuu miidiyaa irra fiddanii akkatti gaaffiif deebii gootan osoo namummaa qabaattanii ishee gaafachuu dhiiftanii laayivii ergi fiddanii booda ishee dhiistanii abbaa manaa ishee gaafattan. Abbaan manaa ishee duraan tokko lamaan hin beekaa jedhee jira. Icciitiin na bira gaheeraa jedhee jira. Sinii galee namichi immoo afaan isaatiin dubbate mucaa osoo kaleen keessa osoo namni waa'ee kalee isan gaafatiin namni kaleen keessaa fi maa hin fincaa'u fincaan namni kalee tokkitee qaba. Maan fincaa'u? Akkamitti fincaa'u namni kaleen keessaa bahe? Namni kalee tokko keessaa baafate akkamitti fincaan fincaa jedhee ofuma isaa afaan hin dubbate. Kana jechuun kalee ishee keessaa baafanneeraa harkaaf miillaaf hin boo'inaa jechuu isaati. Har'a galuu akka nama waan takka hin beekne as deebitanii akka borbaa isin irra hin geenye akka ofii biyya Arabaa keessa hin jirre akka ofii abbaa qabeenyaa wayii tokko mucittii kanatti qoostan dhugaa rabbii. Hinumaayyuu miidiyaa jijjiirtanii ittiin miidiyaa keessan guddifachuuf laayivii keessa irra fiffiddan. Warri akkasii maali beektani? Warra miidiyaa ofii fooloo ittiin barbaaddatu. Keessaafuu warri laayivii irra fiddanii gaaffiif deebii ishee gaafattan. Maal isinii deebistee amma waan tokko hin beektu? Maal beektire? Waan beektu kan mucittiin kun nama miila ishee irraa kutee hin beektu, mana Arabaa geessee hin geenye hin beektu, daldala gurguratee nama tubboolee dhufee ishee fu'atee hin beektu, waan beektu tokko hin qabdu. Ma gaafattan? Ijoollee hamma kana keessaa kuftee ishee bichaa lafaan maree kufte. Namichi bar gaafa dubbii dubbate akkas jedhee bar lafaan ishee maree kufte achii booda lukti lamaan irraa cite. Balaan lafaan nama maree kufamu hin jiru lukti namarraa citu. Sinii galee mucittiin kun dhugaa rabbii nama dubbatuufii hin qabdu, nama falmuufii hin qabdu, nama qarshii kadhatuufis hin qabdu. Ganaa mana kiimicha keessa tortorsanii ajjeesuu heddan. Isin nama akkamii jaalattan beektani? Nama bakka hin jiran hin da'u dubartii engadda boqqolloo hattee jedhanii asii faccishee rukutan sana birrii miiliyoona ol gargaartan guyyaa tokko keessatti. Inda'u dubartiin suni gargaaramuun ishee gaari harkaaf miila qabdi garuu hin hojjettee buluu dandeessi dubartiin suni. Har'a garuu mucaa miila dhabde kana miiliyoona tokko miti 200,000 buufattanii gara biyyaa gashuun isinitti ulfaate. Baay'ee mata akka isinitti ulfaate. Ajandaa go'achuun illee isin dabbare. Ajandaa ishee hiiftaniittu ajandaa biraa ooffattan. Nama ajaa'ibdan bar dhugaa rabbii. Gaafa miidiyaan keessan gadi kufe immoo laayivii irratti ishee fiddanii laayivii irratti gaaffiif deebii ishee gaafattanii warra abbaa gaaffiif deebii. Eenyutu sirraa mure? Akkamitti sirraa cite? Maaltu sirraa mure? Lafaan si mare? Hin kuftee? Akkasitti sirraa cite? Maal sinii beekte mucaan? Gurguramtee nama ishee fudhatee namatu mana kiimii geesse qoricha ishee tuqe irraa kutee waan beektu takka hin qabdu. Ilmi namaa kamiyyuu ergi makiinaan sun nagaa ta'ee xiyyaarri sun lafa bu'e. Lafa buuqoof beekatte mitiire ergi xiyyaarri sun lafa bu'ee lafaan maruu miti osoo balaa waan ishee qunname wanti luka lamarraa mursiisu hin jiru. Kun soba ibba soba kun. Sobanii warra hakiimii sana walii galanii ukkuba qabdi. Inda'u namichi sun maal jeeyyuu ukkuba mataa ukkuba maalii qabdi? Ati biyyatti ukkuba mataa qabda miti? Ati akka isaa miti? Ani bakka bu'aa maaliiti jee namichi tortoraan sun.
Ati akkasii miti kanaaf miilli keessa irraa cita akkatti gaaffii gaafachaa ture gurbaan sun illee har'a siillee laayivii irratti gaaffii gogaa hin gaafatina sagalee ta'aa fi ajandaa godhaa gara biyyaa gashaa.